Olola gantuutiin abdii kutatinaa jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimoona nimoona. Yoo irratti interview keetii fi Dr. Artist Ali Birraa waliin kan gootani waa'ee guddina artii Oromoo irratti ka haasoftani. Eessa ga'eef eessa hin geenne isaa mee xiqqoora nu ibsime. Agartee gaafii sani yeroo manu gaafataniyyuu gaafiin sun agartee gaafii nu qofaaf osoo hin ta'in uummatni Oromoo hundumtiyyuu waan kana irratti yaada isaa kennuun irra jiru tokko jecha. Maal inni artiin Oromoo guddate moo hin guddanne ka jedhu irratti artiin uummata Oromoo guddate jechuun hin danda'amu. Maaliif uummatni kun artiin saba tokkoo yookaan immoo waa'een artii ta'ee waa'een hundumtuu akkaataa uummanni sun itti jiraatutti madaalama. Uummanni kun bilisa qabaatee ofiin of bulchee waan ofii uummata guddifachaa jiru yoo ta'e waliin guddataa jechuudha. Uummata hacuuccaa jala jiru, saba hacuuccaa jala jiru, saba gabrummaa jala jiru kana keessa yoo fudhatte aadaan isaa akka guddatu hin ayyamamuuf warri isaa hacuucu sun aadaa isaa eenyummaa isaa balleessuu waan barbaadaniif aadaa isaa gadi dhiiban haga danda'ameen. Ka Oromoo immoo dhiibbaa irra godhamu ka agartee haga waraanaatitti jechuun waraana itti labsanii dhiibbaa itti godhan. Ati wallistoota Oromoo, artistoota Oromoo hidhaatti guuranii hidhaa keessatti akka du'an gochuun, wallistoota agartee nagahaan bakka rafanitti dhaqanii ajjeesuun. Kana jechuun artii Oromoo, aadaan Oromoo, afaan Oromoo akka badu dhiibbaan irratti godhamaa ka jiru. Kanaafuu artiin Oromoo guddataa jira, guddataa hin jiru. Dhiibbaa irratti godhamurraa. Ka guddachuu danda'u odoo hiree argatee artii akkuma eenyutiyyuu addunyaa kanarra mul'achuu ka danda'u. Qanani'aadha, afaan qanani'aa, aadaa qanani'aa, aadaa agartee waraabamee hin dhumne, bareeda agartee kan namni laalee irraa quufuu miti. Waa hedduu qaba agartee akkuma baay'ina ummatichaarraa jechuudha. Guddachuu hin danda'a hiree yoo argate. Guyyaan inni guddatullee immoo hin dhufa, guyyaan inni addunyaatti illee bahu hin dhufa. Amma kalaallu guddachaa jira, guddattee hin jiru. Dhiibbaa irra jiru san akkuma dheengadda jedhe dhiibbaa irra jiru san qabsoo ilmaan Oromoo godhaniin qabsoo namoonni kumaatamaan godhaniin lubbuu isaanii itti wareegamiin xiqqoo mul'ataa jira jechuudha. Xiqqoo mul'ataa jira. Reefu mul'ataa jira. Hacuuccaa meeqa jala darbee cabsee gara tokkoon cabsee akkuma waan dheengadda jedhe hidha bishaanii yookaan naanniga bishaanii cabsee keessaa yaa'u sanitti co'ee mul'ataa jira malee afaan Oromoo akka jiru aadaan Oromoo akka jiru carraa argameen irratti hojjetaa namoonni itti of kennanii itti of wareegama akka reefu siin jedhu qaqqaalii kana itti kafalanii hojjetaa jiranii ol bahaa jira xiqqoo mul'ataa jira siin jedha malee guddina waan jedhamu ammatti afaan guutee dubbachuu hin danda'u hin fakkaatullee. Waa'ee yaada artii Oromoo irratti akka guddatuuf yookaan akka jabaatee jedhuuf dhaamsati qabdu jira yookaan yaanni. Bareeda yaanni ani qabu artistoonni Oromoo yookiin immoo namni waa'ee kanarratti bobba'e hundi isaatu akka yaada kiyyaatitti wanni isaan hojjetan waan uummata Oromoo ibsu ta'uu qaba. Aadaa Oromoo ka gadhiise ta'uu qabu. Waanuma aadaa uummata kana ibsu danda'u irratti hojjechuutu karaa boruufillee ijoollee lafaa dhufan karaa qabsiisuu ka dandeenyu waan uummata keenya fakkaatu waan aadaa keenya fakkaatu irratti yoo hojjeten odoo abdiin kutateen deebi'an immoo waan hojjennu bilchina isaatii fi agartee qulqullina isaa mari'atanii namoota beekanii mari'atanii ogeessaan mari'atanii hojjechuun baay'ee barbaachisaa. Qulqullina isaa kama bayu sanuu qulqullina muuziqaa sanii agartee muuziqaa yoo ta'e namni kitaaba barreessullee yoo ta'e namni waan tiyaatirallee hojjetu diraamaa fakkii ogdoowwii adda addaa hojjetu kun hundumtu qulqullina isaa irratti gochuu. Itti aansuun immoo uummatni Oromoo waan hojjetamee gadi bahu kana uummatni Oromoo waan kiyya jedhee kabajaa kennee fi bakka kennee fi akkuma saboonni bira waan isaanii kabajanitti kabajaa kennee fi kwaalitii isaa eegee agartee waan oriijinaala ta'e
bituun waan agartee hojjetamee uummata kanaaf dhiyaate kiyya anaaf dhiyaate jedhee ofitti fuudhuun dafee ofitti fudhachuun yoo akkas godhame aadaan Oromoo wal gargaarsaan afaan Oromoo wanni nu qabnu martu wal faana nu guddachuu danda'a. Kana kan uummatni Oromooillee dargaggoonni kanarratti bobba'anillee artistoonni Oromoo kanarra bobba'anillee kalafaa dhufanillee waan ammaani jedhe kanarratti yoo jabaatanii itti xiyyeeffatan waan bareedaa fi waan mijaa'aa tokko saba keenyaaf hojjannee darbuu dandeenya waan seenaa qabu tokko jedhee tana yaada jechuudha. Sagantaa keenya doon xumuruun dura mee wallee kee namni dhaga'uu fedha mee xiqqoora nu buusime. Sirboota kiyya agartee tokko nu wallisi jettee egaa sirboota kiyya silaa danda'e albama mararrayyuu ka jiru agartee ani jimma tokkoon laala sii wallisa yookaan isinii wallisa ammaaf immoo sirba tokkomee sirba hasaasi jedhu tokkoon sii sirba jechuudha. Qoonqa ganamaati xiqqoo furdachuu hin mala haa ta'u gaasii baasa. Asaaziin azaabnaa Azazuma wayya ya bajadu anin beku kalloto si argito an kalbina kajabete na burrakto subae guna labule kule akka warabesa olin fudu di desa gale to zuda sita sasa dafi malo na rakafi kule sirrako na basa ati moyo kana ragadu sirra jira gabeeti morba sosochoofte kana jechuudha kan kaafe albama irratti dhaggeeffatanii akkas fakkaataa jechuudha. Weellisaa Muktaar Usmaan galatoomii gaaffilee deebisteef illee karaa miidiyaa hegereetiin illee galatoomsiin jenna guyyaa irraa kanaaf waan nu argamteef ulfaadhu. Isinillee carraa kana naa kennitanii hiree kana naa kennitanii akka isin waliin haasa'uuf na afeeruu keessaniif hedduu galatoomaa. Egeree miidiyaan miidiyaa agartee reefu dhalatee gara fuulduraatti sirriitti jabaattanii dhimma ilmaan Oromoo hundayyuu akka bira geettanii uummatatti yookaan addunyaatti as baastan abdii qabaa. Kanallee akka Rabbiin isin dhaqqabsiisu isinii hawwa. Hedduu galatoomaa jabaadhaa isiniin jedha. Thank you.